sirreeffadhoo dandeet. Shaalloo baga nagaan dhufte welcome siin jedha. Kanatti aansuudhaan mee gaafima isii gaafadhe kana si gaafadhaa. Oromoon bilisoomee jira bilisoomnee jirra warra jedhee dhibbaan dhibbatti afaan guuttateetiniin ummata Oromoo dubbataa jira. Bilisummaa kanarratti yeroo hayyoonni Oromoo kumaatama mana hidhaatiin naqamanii mana hidhaa keessa ta'an. Yeroo Oromoon bakka argetti ajjeefamu. Yeroo Oromoon kutaa mara keessatti daragamu. Bilisummaan nu arganne tuni bilisummaa akkamimee maaltu si dhagama waan kanarratti mee bilisummaan isaan nuun jedhan sun tamii bilisummaan nu barbaannu sun tamii. Mee akka ilma namaa tokkotti ati nama yeroo baay'ee waa'ee siyaasaa kanarrallee ture waraana adda bilisummaa Oromoo keessattis waa baay'ee beeyta. Mee kanarratti bilisummaan tun tamii walii mee ummata biraan dhugai mee. Sagaleen hin jiru. Ahmad rakkoon si bukkee jiru. Amma jira shaalloo. Isa bira malee na bira miti. Okay. Ana bira wanni martu gaari normaalidha. Isa bira xiqqoo sagalee rakkoo qaba. Earphone ofirraa baasi jedhi. Earphone malee dubbadhu mee earphone malee shaalloo yoo si dhagame earphone malee. Hin dhagamu. Tole amma hoo. Amma hin dhagama kuno. Tole baga nagaan nu eddanii jennaa hundi keessanuu galatooma ulfaadha. Gaafii na gaafatteen dhaga'een ture. Waa'een Oromoo kuni maal seete daawwattoonni nu hordofaa jirtanii. Wanni Oromoo kuni asiin dabne waabeen ergaa dabe malee ilkaan dabne jette Oromoon waabee bishaan waabee san jechuudha. Dubbiin Oromoo kuni eessaa badde hoo jette qaamoleen gariin sitti dhagamaan jira wanna har'a keetti erga saayilentii irraa sukaaste. Baay'ee dhagama bareeda shaalloo. Kanaaf qaamoleen gariin maal seete wanni Oromoo kuni gaarrota hedduu laakka'uu saba guddaa ta'ee saba gaafa Afrikaa saba ummata Itoophiyaan jedhamtu sun nuti Itoophiyaa irraa ijoolleen obboleeyyan kiyya obboleettiin kiyya wanni beekuu qabdanii Itoophiyaa biyya jedhamtu san irraa ummanni Oromoodhaaf amata meeqa qabnaa kana beekuu qabdan amata meeqa dachiisan eenyuun dursuna amata meeqa biyya san irra jiraanneera hoggaa 6,415 barana jechuudha wanni isin beekuu qabdan hoggaa amata 6,415 jechuudha 2021 kuni 15 jechuudha jaarraa haganaa kana biyya san irraa qabnaa jechuudha jaarraa haganaa biyya san irraa qabnaa jechuudha yoo jaarraa haganaa kana biyya kanarraa qabaanne biyyi sun guutuun ta'ee nuti yoo ta'amu seeraanis ragaanis lafee namoota du'anis yoo deemanii qoratanii baasanis kan eenyu ta'a kan Oromoo akka ta'u Itoophiyaa eenyullee nu mormuu jechuudha eenyullee amata haganaa biyya san irraa qabna jechuudha. Ana naa beekuu qabdan uummanni Oromoo hundinuu yoo hayyoonni seeraa jallisan ani seenaan jallisu waan beeku waan irraan baradhe kitaaba dubbiseetii miti manguddoo waggaa 130 amata 120 irraan qoradhee malee kitaabaan seenaa jallataa anamma amati isin beeku seenaa kee barreessuu hin danda'u. Ishee obboleettii teenya tana seenaa isii barreessuu hin danda'u. Dhummi isiin beekaan hin beeku. Haalatti isinitti har'a argaara asirra si biratti namni seenaan beenne seenaa barreessee seenaa galaafatutti jira jechuudha. Kan maaliif daawwattootaaf seenaa burjaajee qabu. Seenaan Oromoo kun maal ta'e ni burjaajee. Ati Oromooti. Oromoon si maqaa taappeellaa si maxxansitee yoo jette diinni keenya si fudhata. Si ammataa jechuudha. Fakkeenya sii kaasa. Ani yeroo baay'ee waan kan inni dubbata. Balaa Zallaqee kan eenyu tadha. Garuu inni Oromoodha. Gondar lamaa gibaatu miknaatu nu abbaatu kan jedhamu sun
akkuma naafati baqannee asii gallisan akkuma buleettiin teenya biyya arabaa jirti moo faranjii jirti na fakkaate biyya baqaa jirti. Kanuma haaluma kanatti gojjam lamaa gibaatu miknaatu nu abbaatu amma ati ilmoo kan keetii fi Awurooppaa lamaa gibaatu jaarman lamaa gibaatu miknaatu nu abbaatudha si'i malee ilmoo keetii miti jechuudha. Ay garuu ilmoon kan keenyu waamamu qabdi jaarmaan hin waamamtu ilma keetii eenyuun waamama Oromoodhaan waamama Itoophiyaadhaan waamama kana naa hubatuu dhabe sabni kiyya Oromoon kana hubachuu dhabde. Kana hubatuu dhabanii jechuudha. Kana waa'een uummata Oromoodhaa kana fakkaataa jechuudha. Kana suusiif hin taane daawwattootaadhaaf ibsuun fedhee jechuun barbaadetti seenaa dhokatte kana akka beekuu qaban. Biyya san irraa nuti ormataa gamga akka qabnu akka beekaniif himu warri beeku beeke warri hin beekne amata jaarraa kuma jaaf 4,415 kana jechuudha. Kenna kan biyya san irraa qabnu kana hunda baannee gara diinaatti jijjiirame jechuudha. Amma as yoo si dhufu warra bilisoomne jedhuu fi warra bilisoomne jedhu biratti akkam bakkeen guddoon amma iddoo kanaa jechuudha. Iddoon kuni warri bilisoomne jedhu warra garaa ofiitii fi uffata ofiitiin bilisoomee jechuudha. Warra garaaf uffata ofiitiin bilisoome. Kanaafati yeroo biyya jirru fakkeen siif laadha. Yoo abbootiin qabeenya harki sooressaa ijoolleen harka sooressaa anaafati barataa yoo ta'ani shamisa isaanii irratti hawwaa turre caammaa isaanii irratti hawwaa turre liizara yoo kaatan irratti hawwaa turre alabatii jarri harka irra kaatan hawwaa turre erga jireenya wayii keessa seenne hoo dura jalqaba namni kamuu erga biyyaa ba'e mobaayila akka ebaluu sen jedhee isii bitata malee barumsa akka ebaluutiif baradhaan jedhu gaafii qaba. Makiinaas yoo hawwii qabaate makiinaa akka ebaluu san qabadhaa jedha. Jireenya mana isaa keessa soofaa teessoon kursii yoo jiraatu jireenya kana keessa hin jiraadha kan jedhu qabanii jechuudha. Kana hawwaa ba'e jechuudha uummanni. Warra kanatu jireenya hawwisan argate. Jireenya hawwisan erga argataniin booda bilisoomneerraa jedha. Bilisummaan maalidha? Duraan gamoo yoo barbaade kondoneemii yoo barbaade kondoneemii yoo argate lafa yoo argate birrii liqii mootummaarraa yoo argate inni bilisoomee jira jechuudha. Mataa ofiitiin bilisoomee bilisummaa gonfatee jira. Bilisummaa gonfateera. Garaa ofiitiinis ijoollee ofiitiin waan dura dharra'isan argate dheebuu ba'eera jechuudha. Nuti warri dheebuun baane yoo warri Oromoo ta'e kun warri dheebuun baane warri dheebuun baane hin bilisoomne jedha. Warri waan kanallee hin feene jechuudha. Warri waan kanallee hin feene hin bilisoomne jedha. Amma jara kana bira sii dhufte dubbiin warra amma alaa galan kana warra alaa gale isaan bira dubbiin warra alaa galee kana bira dubbiin warri alaa galee kuni akkuma naafati beennu biyya faranjii kanatti yoo daladde haqa feetes yoo daladde kireeditiitu jira. Isaan amata 30 amata 25 amata 30 warra ala ture hundisii. Warri amata 30 ala ture amata 20 gadi hin jiru. Amata 5 ol malee 15 jiranii jechuudha. Warri kunniin waan dura hawwaa dhabe san erga biyya faranjii dhufe kireeditiin interneetaa irra jira. Kireeditiin konkolaataa irra jira. Kireeditiin liqeeffannaan waan adda addaa irra jira. Kan manaa irra jira. Kireeditiin manaa irra jira jechuudha. Erga kireeditii kana afaluun dhabanii carraan kun argame. Wanta dhabanii turaniif carraan kun argame. Carraa argame kanatti fayyadamnadhanii biyya namaa keessaa dafanii galanii jechuudha. Erga galanii isaan garaa ofiitti bilisummaa waan guutataniif bilisoomne jirraa jedhan. Idaanne waan irra jiruuf idaan sun irra sirraa qannasee bilisoomne jirraa jedhan. Erga bilisoomne jirraa jedhe warra amma warri sunniin akkasitti ilaaluu qabdanii jechuudha. Waan hawwe waan argateef Saaliyaan amma dheengadda maqaa isiis dha'uun fedhu ture silaa. Kaaree 1,100 fudhatteef magaalaa Finfinneetitti kaaree 1,100 uummanni naa beekuu kan qabdan jechuudha. Kaaree 1,100 fudhatte. Kaaree 1,000. Kana maaliin gootaa jennaan faranjoota laalchisteerti warroota adii kana jechuudha. Warra biizinesa dura bitaa ofii kafaluu dhabde ittiin fayyoo si barsiisan erga hojii qabattee kafalta kan jedhamu san isiin narsiidha. Narsii barattee narsiidha. Nama barates cabsuun hin taatu narsiidha. Waliin isaanii wajjin eega dubbattee walii galanii irra ijaaruuf amma walii mallatteessutti jiran jechuudha. Isaanii wajjin faarmaasii irratti ijaarratanii. Maaliree isiin amma waan dura biyya faranjiitti hawwaa turteef waan dura biyyatti warra maarkeetti akkasii qabu san hawwaa turte galii kana waan argatteef bilisoomtee jirti jechuudha. Akka mataa isheetiif akka maatii isheetiif. Kana akkasitti beekuu qabdan jechuudha warri kunniin. Kana
akkasitti beekuu qaba uummanni. Amma warra sanniin akkasitti beekuu qabdan jechuudha. Warri kun warri akkanaaf isii kun ijoolleen biyya baqaatittis dubbii Oromoo tana kan jallisee qaama barate qaama qubeetii warra barate jallise malee warri hin baranne waan hin jallise. Warra seenaa barate warra siyaasaa Oromoo keessa loojikii keessa gadi seenee beeku kanneentu isaantu jallise. Akkuma waan bareeda warri kun kenna jedhu san warri kenna kun waan bareeda nurraa kaasee maqaa badaa nutti gonfee jechuudha. Maqaa badaa nutti gonfe ilma yoo barsiifate abbaan kan kee abbaa kee qofaa miti gandi kan kee ardaan kee guutuun si eeggata gosti kee keessaa balballi kee guutuun si eeggata. Ilmaan abbeerota keetii wasiilan ilmaan adaadaa warri si eeggata amma jechuudha. Maaliif ganda san keessaa ati qofti yoo ala kana biyya jiraatte yoo rakkoon wayii hamtuun galte sitti miskoolata namuyyuu jechuudha. Maali abdii sirraa waan qabuuf jechuudha. Abdii sirraa waan kana dhabde kana dhabde. Wanni barsiisaniif ilma wanni barsiisaniif intala biyya haa tajaajiltuuf kan gosaati erga gosaaf irraa hafte kan Oromooti. Kan Oromoo irraa erga hafte kan Itoophiyaa irraa Afrikaa achi booda addunyaadhaaf laatanii jechuudha. Kana amma kanaaf furmaanni maalidha? Kan jallisee qaama barateedha. Warra siyaasaa barate warra heeraaf seera beeku. Biyya san irraa amata hagam qabna kan jedhee beeku warra kanatu jallisee jechuudha. Warra kanaaf furmaanni maalidha? Ijaaramni jiru. Ijaaramni jiru. Warri kun akkamitti jallisettee yoo na gaafattu taate dhaaba Oromoodhaaf dhaaba tokko qofan barbaachisu dhaaba onnee sabaa keessa jiru alaabaa si duuba mul'atu tan Gaantii Jeneraal Waaqoo guutu Jaarraa Abbaa Gadaa Nadhii Gammadaa eebbisaa addunyaa lafarra harkifame san isii san qofarra adda raayyaa abbaa mancaa ustaasa garuu adda bilisummaan Oromoodha onnee isaa kallacha isaa yoo irraa faatte isa keessa jira jechuudha. Maaliif dhaayoo kaleessaati. Dhaaba biraan fudhatu afaaniin haa ta'u malee hin fudhatu liqinfamuuf jechuudha asitti dhufee tiisita qoonqoo si buute si ta'a jechuudha. Liqinfamuuf jechuudha. Oromoo dhaabni barate kun isaantu jallisi maabsiin jedha walitti qabee uummata kanaan deemuu qabaa jechuudha. Adiin gurraachi buleedha. Anaas isheedha yoo walitti hirkanne Oromoodhaaf falmachaarra Oromoof sagalee ta'arra. Anaaf si Oromoo taanee isii diina yoo taate yoo ofitti finne mana keenya keessa seensisuu hin qabnu garaa keenya agarsiisuu hin qabnu. Dura abbaan kan kee yeroo barattu dubbii tan armaan duras dubbateera. Yoo haawwata teennas magaalaas ta'e baadiyyaas ta'e birrii ol fuudhee yoo jedhe kiisaa yoo ol fuudhee boorsaanis baay'ee yoon dhufee barma keenya keessa akkana dagalee goree fuudha malee ol fuudhee si afotti laakkee sitti hin kennu jechuudha. Kuni maalidha? Akka boruu nama taatu. Akka birriin hin jedhaniillee waan qabeenya manaallee hin qasaasneef jechuudha. Oromoon kan dhugaa dabsee hayyoota Oromooti malee qaama baratee biyya saniif abbaan qooqa bulee haati qooqa bultii barsiifatteetu dhugaa jallisee jechuudha. Dhugaa kanaaf barbaannee deebisuun maal godhuu qabna? Diinarraa of qusachuu, mana keenya diina keessa seensisuu, Tigiree, Amaaraa, Walaayittaa, Sumaalee ni ilaallatu. Nama ofii bilisoome nama ofii nyaate ollaa nyaachisa. Nama ofii nyaatetu ollaa nyaachisa. Ifasii yoo ofii keetiin quufne ati sun obboleeyyan tantee wajjin dhalatte dhugaa dubbanna waa'ee Oromoo dubbachaarra. Obboleeyyan tantee waliin dhalatte osoo hin qarqaarin ilma abbeeraa kan keetiin gargaartu waan beennu waa'ee hawaasa Oromoodha. Kutaa Oromiyaa 11 keessatti kanarraa kaasee ishee irraa kaasee hundasaa kan wal beennaa jechuudha. Kan soba irraa dubbachuun fedhu kun waan Oromoo waan ta'eef. Kanaaf erga Oromoon walaba baatee booda miidhamtoota akka keenyaa barbaannee waliif finnaa jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodha kan uummata Oromoo caccabsee bulleessee xiqqeesse addunyaa irratti uummata adii bira jaalala qabna si fakkaate hin qabnu. Afrikaa bira jaalala qabna hin qabnu. Qaama barate keenya nu dhooge. Qaamni barate tokko afaan Oromoo googilii keessa galchumaaf dadhabe. Ana dabalatee si dabalatee. Hayyee kanaafat haala biyya baqaarra haa turru qabsoo keessa haa turru. Warri nu dura barate dargii irraa heera bareedaan biyya alaa kana amata carraa 40 argatee hiree barate kunniin maaf afaan Oromoodhaa googilii keessa galchuudha. Afaan Oromoodhaa maaf reediyoodhaan FM'dhaan FM faana adda addaatiin maaf dabarsuu dhabe afaan biyya keessa jiru saniin wal gargaaranii gaazexeessota biyya jiran saniidhaan wal gargaaranii maaf hin dabarse. Nuti dhaloota qubeeti amma dhufaarra amma barumsarra jirra. Usuu hiree jarri dura argatte san arganne maqaa Teediroos Girmaa Geeta'uun baafannee osoo akkasitti biyyaa baane Tigist
Siddisti baafannee osoo jenne nullee har'a waan dubbachuu kana ni hojjannaa jechuun barbaadeeti. Kana ilmaan Oromoodhaa bilisummaa itti dhiyaannee aanee irraa duubatti deebine. Itti dhiyaannee irraa duubatti deebine jechuun qaama barateetu irraa duubannu deebise. Qaama baratee silaa uummata kanaan deemuu qabu. Hayyoota mana hidhaa jirtu dhiisi. Hayyoota mana hidhaa jirtu kan irratti murteesse qaama barate bira jirti komiin guddaan. Mootummaa qondaala biyya bulchaa jirtullee miti. Dhugaa yoo kana taane guyyaa 2-3 torbee tokko yoo dhuftee waan dubbanne haala hojiitiif illee waan dubbanne tippii taatee siin jedhani jechuudha. Tippii taatee maal taatee siin jedhan. Kanadda Oromoo biraa kutaa itti dhaladhee guddatetti yoo gale aanaa takkas ganda itti dhaladhe san keessas waldaa dargaggoos yoo ta'e atis isheenis waan barbaaddu ni argattaa jechuudha. Kanaaf miti tippii taatee waan kana yoo isaan waan bareedu hojjetan waan bareedu hojjetanii yoo isaan waan namaa hojjetan waan namaa hojjetan kana dhabame Oromoo biraa ni akkam gootame Oromoo bira waan bareedu wati daladde waan bareeda irra jirti. Yoo waan badaasi daladde walirra baanee ollaan irra walitti bulurra keessaan wal dubbisnee waan kun eeggamuu qabudha eegi. Yoo inni dida jaarsa itti ergite haadha siinqee itti ergite haala kanaan sheeka qeensi qaama dhimmi ilaallatu itti ergite yoo dide gabbaastaa jechuudha. Kana dhuffachuu dhabne uf kafanuu jechuudha agartee. Akka numaaf uffata uffanne haala kana barbaachisa qabsoon Oromoodha. Kana bilisummaa itti dhiyaannee kana irraa fagaannee jechuudha. Kanaaf hayyoota dubbiin guddattee fardatti hin fe'anii ajandaa dhufu boodatti deebina yeroo fayyadamnas jechuudha. Hayyoota mana hidhaa jirtus baasuuf qaamni barate kun qaamni heeraaf seera addunyaa beeku, siyaasaa addunyaa beeku, siyaasaa Afrikaa beeku, siyaasaa biyya sanii beeku kan jijjiiruu danda'u qaama barate. Isaan tarsiimoo harkaa badee amma Oromoo beektaa tarsiimoo harkaa badee. Maali mariin hin jiru. Qaamni Oromoodhaa hanga tokko ta'utti bilisummaan takka hin jirti. Ani kaafaa'oodhaa maali kamaali dhaaba jeneraal kamaal galchuu kafaa'oo tokko man hin fedhu. Adda bilisummaa Oromoo takka haga deebi'anitti usuu dhaabbilee siyaasaa Oromoo yaasuu miti. Mana hidhaa guutuu isaa cufanii akka baandamoon kan Ameerikaa sanitti Obaamaan gizee dhufe cufe sanitti cufanii muluu isaa usuu kadu'es galee usuu Haacaaluunis galee yoo dhaabni Oromoo sun takka hin taane bilisummaan Oromoo takka hin jirtu. Akkasumatti diina cinaa tokkoon sitti seena ka. Cinaa tokkoon diinni sitti seena jechuudha. Kana ajandaa kan boodatti deemina jechuun barbaade. Ayyee galatoomi Shaallo baay'ee babal'istee irraa dubbattee galatoomi. Amma ni dhagamaa misin biratti? Isheen dhagama itti fuuf bareedara. Natti as deebisuu jira waan ta'e muuji. Bareedara dubban. Asirratti wanta ani jechuu barbaadu daawwattoonni keenya sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira sheer gochuudhaan nu jajjabeessa warri nu daawwataa jirtan sheer godhaa uummata Oromoo biraan nu gayaa isiniin jenna ergaa kenna sagaleen maalidha? Sagaleen kee sirrii miti Ahmad. Shaallo dhagama asitti. Inni dhagama bareeda. Itti deebi'aa jira? Itti deebi'uu kana rakkoo ta'e. Muuzii cufii ka'ii banime. Onna osuma akkan marra jirtu isa. Amma akkami? Yaa amma bareedara. Duraayyuu bareedara yoo sitti deebi'e malee sagaleen. Dubbaruun dhagama. Yaa yoo natti deebi'e rakkoon qabu yoo isinitti dhagama. Kan dhagama bareechee dhagama. Kanarratti ani wanni jechuu barbaadu Oromoon bilisoome moo hin bilisoomne waan jedhu kanarratti beeyi. Sagalee bani. Oromoon bilisoomuu dhabuun kuni waan nama gaddisiisuullee waan nama gaafachiisuullee kanarratti maal jechuu barbaada beekta uummanni Oromoo yeroo baay'ee bilisoomnee jirra warri jedhus mee waan bilisoomanii san waa takkaaf lama lama nuugaa yoo ati jetteen
Tigraay moo'achuu, Tigraay cabsuu, Tigraay akkas godhuu kana deebiin isaanii beekta. Kuni ammoo injifachuu miti. Tigraayin alattis wanni biraa waa baay'ee sibira rakkoon jira se. Lakkana biraa miti. Maana didire. Waan ta'e mooji kaa sagaleen deebisaa irraa akkasumatti dirqama dubbachuu qabna. Amma sirrateera. Amma sirrateera baay'ee bareeda. Ani ni beeka asiin ajeequtti jira bara haasa'umaa na jebbisiise beekta. Kanarratti ani waan gabaabaa tokko isiniin jechuu barbaada hundi keessa warroonni nu daawwattan adaraa sheerii nu godha maaliif yoo jettan yoo isin sheeriin godhin nama biraan gahu waan ta'eef sagaleen sheerii nu ta'atiniin uummata Oromoo nu qaqqabsiisa. Mariin mari'ataa jirru kun marii barbaachisaadha. Waan gaarii dubbataa jirra jechuudha. Osoo nama tokko hin tuqiin akkaataa dubbii dhugaa waan jiru qofa lama kenna. Kanarratti ani maal jechuu barbaada Oromoon bilisoomame hin bilisoomne wajjin akkaataa lama laaluu dandeenya. Sa'aatii kanatti addunyaan kabeeytuun Oromootu biyya bulchaan beeyti. Uummannis biyyaa Oromootu biyya bulcha jechuu jira. Oromoon yeroo biyya bulchutti Abiyyiin Jawaar mana hidhaa keessa kaa'uun maal argisiisa? Taarika seenaa keessatti. Seenaan taariikni faallaa galmaa jira jechuudha. Bakka kanatti maal isiniin jechuu barbaada? Dubbii wayiitu jira. Namicha tokkotu iyyuu jaalallee qaba. Mucayyoo wayii gooddanyaa wayii jaalatee wanni akka seenaati garuu hiika qabdi. Mucayyoo jaalate tana irratti maal ta'e beeyta? Osoo namicha kana waliin jirtu mucattiin isa kana dhiibtee namicha kana waliin osoo jirtu isarraa ulfooytee geessitee diqqoo walitti zannii badanii jennaan isa biraa deemtee tiniin nama biraa argatteeti. Itti dhuftee sargii naa goota moonaan gootu jettee ni dhuftee bifa ariitiin gaafatti. Jaalallee isii ka duraanii kana jechuudha. Wayitii isiin gaafattu ani sargii isiin godhu ammatti sargii kana fuulduraatti goona obsii jedhaniin ta'uu isin obsuu isin eegu yoo ammatti sargii naa goote naa godhi yookaan anin deemaasi yoo ati nan fuudhin ka biraa kana fuudhuun jira jetteeni osoo garaa keessatti daa'ima kana ulfaa'uu isaa waan takka addaan baafattee mana yaalaa dhayxee ofiin maraammarii dhayxee nama biraa jaala. Achi booda maal ta'e gurbaan kun illikii keessa seenee mucayyoo kana jaalatee namni biraa sargii godhate. Sargii godhatee mucattii fuudhee gaafa inni ji'a tokko ga'u mucattiin ulfa garaa qabdi. Mana yaalaa yoo inni geessu ulfi daa'ima tanaa baatii 2 moo 3. Ayyee akkam goona amma ani niitiitii jedhee sargii godhe addunyatti baasee iyyee si sirbisiise si fuudhe ulfi garuu kan nama biri akkam goona seenaan galaxii dhufe ilaalem ilalaan seenaa faalshii katabuun hin barbaachisu. Seenaan Oromoo akkas katabamaa jira. Oromootu biyya bulcha osoo jedhan ulfi ka amaaraa ta'uun qabuudha. Isinii galaa dubbiin. Ulfi ka amaaraa ta'uun qabuudha. Oromoon akkuma ofii qabeen ofii bilisummaa isaa labsachuu qaba malee intala amaarri ulfeessite yoo ati harka qabatte ilmi sun kama amaaraa ta'a jechuudha. Wanni kun waan hiika qabu. Wani waa malee waan dubbadhu beeka. Akka dubbii saniiti egarii gurbaan sun intaloo san maal godhee hin ajjeese jechuudha. Ulfa fiddeenatti dhuftee yookaan ulfa kana ofirraa baasuu yookaan nas beetee si baasaa jechuudha. Ulfan baasuu ani daa'ima kana waliin du'aa namicha sanitti deebi'aa jetteen birrii kana qabu narraa nyaattee mallaqa kana guutuu isa deebitaa dib godhee isiillee ajjeesee booda namichi daa'imni jalaa du'e isa ajjeesee bifa kanaan dhumate dubbii. Kanarratti ulfi ammaa kuni ulfa amaaraa ta'uun qabuudha. Oromiyaa namni bilisoomse qeerroo abbaa qeerrooti jaalattanii jibbitanii. Bilisummaan sun ammoo faalshii deemuu qabuudha. Dogoggora seenaa dogoggora galmeessaa jira biyyi nama. Maalirratti yoo jedhee nam tokko namni siyaasa faamtanarraa faamtu seenaa dogoggoraa jechuun akkamitti seenaa dogoggoraati. Oromootu biyya bulchaa jette Awurooppaan, Ameerikaan, addunyaa walumaa galatti. Abiyyiin ammoo Oromoo fuudhee mana hidhaa keessatti dararaa jira. Maqaa Abaa Shaneetiin. Har'a faannoon Amaaraa bilisa baatee jirti. Zaban Oromoon biyya bulchitutti. Kuni amma seenaan faalshii dhufaa jira beeki. Abiyyiin waan Oromoo ta'u dalagaa hin jiru. Waan faalshii dalagaa jira. Kanarratti jarri bilisoomnee jetti teenna ijoolleen waa takka siyaasni hin galiniif bilisoomnee jirraa nuun jiru. Bilisummaa san ka arganne namni Oromiyaadhaaf umrii isaa guutuu falmaa ture Jawaar eessa jira? Baqqalaan Garbaa eessa jira? Yeroo Tigraay biyya bulchitu Baqqalaan yeroo meeqa hidhame? Yeroo baay'ee hidhame. Profeesar Maraaraan Guddinaa eessa jira? Jaaldaa'uun Ibsaa umrii isaa guutuu Oromoof qabsaa'e. Ilmoota akka argatee hin qabu namni kun. Oromoodhaaf maraataa ture. Jarri kun eessa jiru? Silaa wayita Oromoo biyya bulcha jedhan kana Oromoo hunda bakka takkatti qabaniitiin nama ofii hidhuu osoo hin taane gadi baasanii ka ambaatu ka hidhamu sana akka hidhamnetti ofitti qabanii biyya bulchuu malee osoo hayyoota Oromoo kumaatamaan Oromoo kaan ajjeesaa maalii kanatti deemna. Kanumarratti seenaan galaxii galmaa'uu deemaa jira. Seenaan dogoggoraattu galmaa'uu deemaa jira. Oromootu biyya bulcha osoo jedhan sirni biraa biyya bulchaa jira. Oromootu biyya harkaa qaba osoo jedhan sirni biyyaa bira harkaa qabaadha. Kuni nuu sirraa'uu qaba. Yoo dhugaa Oromootu biyya bulcha ka jedhan suni wanni kun dhugaa ka ta'u taate
gadi baasaa nutti argisiisa. Warra kaleessa Oromiyaadhaaf qabsaa'e gabbaa isaa nu argisiisa. Jawaar irraa takka jedhaa jalqaba gaafa san isinitti amana Oromoon gumaa Hacaaluu Hundeessaa ka du'e baasaa yeroo keessanitti du'e Hacaaluu. Amaarri Hacaaluun gaafa du'e as garagalanii isinitti kolfan. Yoo isin Jawaar ajjeeftanis jara wal ajjeese jedhu isinitti kolfu. Yoo isin Baqqalaa ajjeeftanis jaratu ajjeese jedhu isinitti kolfu. Namni Amaaratu ajjeese jedhu hin jiru beeka. Namni kana jedhu namni waan kana namanni jirtu dhugaan jiru isa kana. Jawaar ka hidhe Oromoodha jedhu. Yoo Jawaar du'e ka ajjeese Oromoodha jedhu. Du'a Hacaaluu Oromootu ajjeese jedhanii seenaan kanaan galmaa jira jechuudha. Abiyyi irratti. Namni kuni maqaa Oromooti deega aangorra jiraate seenaa kana faalshii akka hin galmoofne seenaan kun sirrii akka galmaa'utti dalaguu qabaadha. Har'a isaan ani Oromoodha jedhee achi taa'ee yoo Abiyyiin nama tokko ajjeese Oromootu ajjeese. Hayyuu feete Oromoo keessaa fuudhee ajjeese. Eenyutu ajjeese? Oromootu ajjeese. Laali Amaarri bilisa jira beeki. Seenaan akkanatti galmaa'uu deemaa jira. Nam tokko oluma ka'ee waan ittiin fakkaanne naan jechuu ni danda'a. Garuu xiinxallaa laalame ufuma keessanii think before speak jetti faranjiin. Itti yaadi jalqaba waa dubbachuudha. Kanaafi seenaan ammaa kun iddoo dogoggora galmaa jira. Daawwattoonni keenya sheer godhaa nu jajjabeessaan ergaa kiyyaa. Kanatti aansuudhaan an akka kiyyatti seenaan faallaa deemaa jira. Abiyyiin dhaabbatee ulaalee hayyuu Oromoo ka hidhee hunda isaa gadi baasee Itoophiyaa hunda walitti qabee sabaaf sablammii ija tokkoon Oromootu aangoodha. Barri bara Oromooti jedhee osoo nama kamuu miidhuu hin taane akkuma xiqqaa guddaan beekee Oromootu biyya harkaa qaba jedha sanitti waan kana dalaguu qaba. Garuu sa'aatii kanatti akka intala nama biraa irraa ulfooytee dhayxee namaatii heerumtee sanii. Itoophiyaa ka bulchaa jiru sirra naaxanyaati sirra Oromoo osoo hin taane. Kuni sirraa'uu qaba. Sirreessuu qabdan. Akkuma shaalloon jedhe sabboontota ta'ee hayyoota Oromoo warra biyya bulchu keessaa as deebi'ee nam tokko yoo waan Oromoo waan gaarii dubbate nama san kaleessa badaa dubbateedhaaf jibbuun qabnu. Waan inni dubbate san laallee bakka kanatti bareeda jirta. Bakka kanatti gaarii dubbatte. Bakka kanatti dubbii gaarii. Kanuma sirraa eene jechuu ni qabna malee guutumaan guututti jibbinee jechumaan itti lixuu hin qabnu. Haasa'a namaa kana laallee jaalachuu qabna. Haasa'a namaa kana laallee deeggaruu qabna. Yoo waan Oromiyaa ta'u dubbate ayyee bareeda jirta bakka sanitti gaarii dubbatte. Yoo inni waan Oromiyaa miidhu dubbate asitti maa kana dubbatte jettee dura dhaabachuun waanuma jiru. Kanaaf nama guutumaan guututti kaleessa Oromoo ganee Oromoo irratti dubbate yoo inni har'as deebi'ee Oromoodhaa waan gaarii dubbate quba ittiin qabinaa isin jechuu barbaada ergaa kiyya kun. Kanaafi seenaan nu asirraa'u wanni dalagamaa jiru marti amma Oromoo irratti galmaayaa jira. Badas ta'us tolas ta'us Oromoo irratti galmaayaa jira. Lola amma Tigraay irratti geggeeffame. Ka hinjifate Oromoodha addunyaan akkasii beekti. Yeroo Abiyyiin biyya bulchu inni ilma Oromooti. Oromootu mo'atee ja'aa jiran. Kanaaf yoo Jawaar rakkoon irra ga'ellee Oromootu ajjeese Jawaariin. Seenaan Abiyyi irratti galmaa. Oromoo fixee jiran. Seenaan kun nu sirraa'uu qabaadha. Warri siyaasa beektan waan kana nu caalatti yaaddan jedhee yaada. Kanaafuu dubbiin kun asitti nu sirraa'uu qaba. Galatooma dhiifama naa godhaa isinitti dheeressuu kiyyaa faasaa keessa deemee jechuudha. Kanatti aanseemee yaada dabalataa isinii naa jedhumu akkami waati dabaluu yaadda sabboontu ilu ati baay'ee hin dubbanne yoo qirii wayii qabaatte sharraa sii kenna yookaan sagantaa itti aanu deemu. Ayyeeni sagalee kanatti deebisaa jira. Amman dhagahamee haasa'e. Ayyeeni wanti jechuu barbaadu kanarratti ani namicha kanarraa Abiyyi kanarraa nuti jibbaa dhuunfaa hin qabnu. Nuti akka dhuunfaa keenyaatti wanti nuti isa jibbinuuf hin jiru. Ilma Oromooti jennee itti amannee jirra. Akka inni Oromoo ta'e ni amanna jechuudha. Garuu nuti namicha kanarraa jibbaa dhuunfaallee hin qabnu. Ahmad sagaleen koo sirrii miti. Okay. Sirrii jira dubbadhu mee. Dubbadhu. Achi asinatti deebisuutti jira. Hin dhagahamu. Garuu sagaleen kee ni dhagahamaa baranii. Hiiki sagalee kee. Hiikeera. Ayyee. Namicha kanarraallee nuti jibbaa dhuunfaa hin qabnu beektaa? Namicha kana wanti nu jibbinuuf hin jiru akka dhuunfaa keenyaatti. Garuu miidhaan uummata Oromoo nu quuqa jechuudha. Gatii kana ta'eef jibbaa dhuunfaa namicha kanarraallee hin qabnu. Yoo inni wanta gaarii uummata Oromootiif hojjetee argame ni jaallanna. Wanti isa jibbinuuf hin jiru. Oromoo ta'uusaas wanti nu shakkinu hin jiru. Itti amanna akka inni Oromoo ta'e. Garuu uummata Oromoo ajjeesaa, ayyuu Oromoo hidhaa, uummata Oromoo cafacafa, ani Oromoo ofiin jechuu abadan hin fudhannu kan. Nu kana gadi nu seenu jechuudha. Maaliif waan ta'eef nuti kan barbaannu maqaa qofaan Oromummaa miti. Hojii Oromoodhaaf ta'u waan Oromoodhaaf bu'aa ta'u hojjete argamu namicha kana hin jaallanne hin kabajne. Namicha kanallee aangoo nu gadhiisi aangoorraa nuuf deemii jechaan hin jiru jechuudha. Garuu Oromoo hin miidhin, Oromoo hin cabsiin, ayyuu Oromoo baasi mana hidhaatti. Maaliif Oromoo ajjeefta jennee malee aangoorraa nu bu'i aangoo nu gadhiisi jennee miti fudhannee iddoo isaan teenye jechuudha. Garuu namichi kun wanni waan gaarii uummata Oromootiif hojjete jaalalaaf kabaja guddaa qabnaaf jechuun barbaada. Gara mata duree itti aanutti haada deemsiin jedhe.
Ayyee fayyaa ta'e baay'ee galatoomii. Sagantaan itti aanu mata duree irratti uummata walloo Oromoo walloo irraa meeshaa hiikuu meeshaa waraanaa akka hiikkatan ka jedhu kumaatama milishaatti bobbaasanii rakkoo garaagaraatu dalagamaa jira. Mee uummata walloo uummata yeroo dheeraadhaaf meeshaa waraanaa hidhatan kana mootummaan kun ofii isaatiin bakka bu'ee uummata kana eeguu eedamu. Ofii isaatii bakka bu'ee uummata kanarraa rakkoo qolachuu yaadamoo maali karoorri isaa waan jedhu mee kanarratti maal jettame? Uummata walloo kana hiikkachuu qaba jedhaniitiin dhibbaan dhibbatti rakkoo garaagaraatu ka'aa jira. Asuma gabaabsee rakkoon uummanni walloo meeshaa hiikkatuuf maal godheeti? Mootummaa kanarratti akka dhuunfaatti uummanni walloo maal irratti godhe? Mootummaa kanaaf yoo gaachana ta'eef malee mootummaa kana maal godhe uummanni walloo? Uummata walloo jechuun uummata hidhannoodhaan beekamu. Uummata goonni keessatti argamu jechuudha. Uummata walloo jechuun ija uummata Oromooti yoo beeka ta'eef. Uummata walloo hiikkachiisee maaliif hiikkata? Mee maal isa godhe? Mee maal isa godhe? Akka dhuunfaa isaatti uummanni walloo maal godhe? Uummanni walloo balaa uummata Oromootiif dhufu wanti uummata Oromootiif dhufu dursee uummata walloo rukuta jechuudha. Uummanni walloo bara jaarraa baay'ee gabrummaa keessa ture. Uummanni walloo jaarraa dheeraa cafacafamaa ture jechuudha. Kan cafacafaa tures warrootuma humna nuti mootummaa ofiin jedhanu malee iddoo biraatii dhufee miti. Garuu akka dhuunfaatti uummanni kun maal balleesse? Maaliif ajjeefama? Maaliif cafacafama? Maaliif hiikkachifama? Eenyutu hidhata? Uummanni walloo hiikkate eenyu haa hidhate? Uummanni kun ofiin hidhate. Mootummaan hidhachiise? Ofiin hidhate. Qabeenya isaatiin hidhate. Mootummaa miti kan hidhachiise. Kanaaf maaliif hiikkachifama? Rakkoon jiru maa inni? Namichi kun uummata walloo faana dhaabbachuu miti. Uummata walloo hiikkatu jechuun isaa maal jechuudha? Mee akkati yaaddutti akkamitti mootummaan kun uummata walloo faana dhaabbata? Karoorri isaa uummata walloo faana dhaabbachuu miti. Kan uummata walloo cabsaa jiru mootummaadha ofiin jedhu malee diinni iddoo biraatii dhufee uummata walloo cabsaa jiru. Mootummaa kanatu cafacafaa jira uummata walloollee. Kanaaf uummata walloo irraallee dhaabbachuu qaba namichi kun. Maaliif cafacafa? Uummata walloo jechuun ija uummata Oromooti. Balaan uummata Oromootiif dhufu uummata walloo rukutaa jira. Gatii kana ta'eef uummata walloo faana ni dhaabbata jedhee wanti isarraa eegu hin jiru. Mootummaa kanarraa akka ta'u gaarii irraan eegu abadan. Namni mootummaa kanarraa gaarii eegu akka nama gaangeerraa dhala eegu. Akka nama tasiisarraa damma eegu. Lamman immoo waa yaadamu miti. Hin ta'a jedhamee waa yaadamu miti. Gatii kana ta'eef mootummaa kanarraa gaarii eeguu dhiisnee nuti uummanni Oromoo bakka jirrutti quba wal qabaannee tokkummaadhaan kaanee furmaata nu baasu yoo uummanne malee mootummaa kanarraa gaarii hin eegina. Kanan gabaabseedha Ahmad. Ayyee fayyaa ta'ii ka sabboontuu ilu baga waan gaarii dubbattee culullee baga nagaan dhuftee cirraan carraasii kennaamee shaalloo bakka kanatti ati mee maal jetta mee waan kanarratti waa'ee uummata walloo kanarratti mee gaafii masii kanarratti deebii nuu kenni mee maal jetta? Yaa'u bareedaadha. Waa'een uummata walloo kuni baay'ee tokko innis akkuma dubbii duratti ittiin deebi'a. Waan har'aatii miti innis. Zabana kamidha? Zabana mootii Tewodiroos Minilikiin dura. Zabana warqituun turte san jechuudha. Isii duraayyuu warqituuyyuu dura waa hedduutu jira isin duraayyuu jechuudha. Uummata kana uummanni Oromoodha. Uummata walloo kana jechuudha. Gaafa walloon guutumatti cabde Oromiyaan guutuun akka cabdetti illee herregaan dhugaasii hima. Walloon cabde taanaan Oromiyaan guutuun akka cabdetti amanaan. Maaliif yoo jette diina hedduu to'ataniiran. Diina hedduu achitti qabaniiran. Bulguu hedduu isaan bira gaddaruu dadhabe. Bulguu hedduu. Tigraayin usuulola walloon bichaan hidhannoon itti galee federaalan barbaachisuu ture. Darbichaan qabdeen fiddi garee maafiyaa sadi warri walloo qofti. Mucaan dhalate shamarreen isaanii shamarreen akkanaatuun dhukaasa. Dhukaasatti gayyaate. Walloon erga lafaayyuu isaan wallaalchisanii erga lafaayyuu booji'amanii eega uummanni booji'e aadaan isaaniin boojine kan beekuu qabamu uummanni Oromoodha. Jaalala Oromummaa ofitti amanuu waan si ajaa'ibu raajii namicha tokko asitti wal arginee turre biyya baqattummaa kanatti. Inni maaltaa jira warra raayyaati. Afaan Tigiree fi afaan Amaariffaa dubbata. Maqaan isaa Xibabuu jedhama. Xibabuu Waldiyyee jedhama. Waldiyyeen ka'een nuti kan Gadaati. Gadaan ka'een nuti kan Hundeessaati. Yoo akaakayyuu isaa achi jedhamu.
Yoo ilaaltu Tigreedhaan dubbata booda walumaan teennee yoo wal ilaasofnu. Ani okkoo Oromoon eenyu okkoo naan jedhe akkamittiin jedheen. Nu raayyaa haa taanu malee akaakayyuun keenya afaan Oromoo ni dubbata. Abbaa keenyaaf nuti dubbatuu dhabe malee nuti Oromoodha. Akkasin nu beekuu qabda. Ijoollee isaa maqaan waan si ajaa'ibu maqaa akaakayyuu deebisee Gadaa Badhaasoo kanatti moggaaseera. Dubbisuu danda'an afata biyya tokko jirra. Inni maal ta'a jira. As dhufee asitti wal agarree turre jechuudha. Amma olii bilbilaa jechuudha. Faamilii walitti taane. Maali kuni aadaa laftiin booji'amte namnis booji'ame aadaa isaaniin booji'amne jechuudha. Ana Oromummaa ofii calanqisiisuu ibsaa jechuudha. Kun jechuun maal jechuudha? Oromoo tana haaromsuu isii dhaloonni qubeetu laali. Abbaan isaa afaan Tigreef afaan Amaariffaa dubbata. Inni afaan Oromoodha. Hin dubbatu. Garuu ana Oromoodha jedhee himata. Garuu yoo argite Tigreeffa malee waan biraatti akka afaan Amaaraa caala afaan Tigree danda'a. Kanatu jira jechuudha. Oromoo walloo hidhannoo kan hiikkatu jedhamu sun durumarraa dhuftee jechuudha. Durumarraa waan dhufte walloon usumarraa hiikan asiin hidhata. Usuma asiin irraa hiikan asiin hidhata. Kanaaf uummanni Oromoo kutaan 11 jennee waamnu kun duubanna deebisaa jirta ammas. Akkuma dubbii duratti kana bira eenyuun bira qaama barate bira jira rakkoon. Warra Profeesaraa warra Doftorootaa bira jira. Dhaabbilee siyaasaa Oromoo bira jira. Mootummaa naannoo Oromiyaa bira jira rakkoon. Walloo qofatti deeggarsa galchuudha. Meeshaa galchuudha. Uummata achitti erguudha. Kutaa 11 irraadhaan nama 5,500 leenjisi. Achitti isaanulli leenjisan nama biraan barbaachisu. Walloo erguudha. Walloo hidhannoo itti dabaluu qaban malee hidhannoo irraa hiikuun barbaachisne. Yeroo kanatti walloo hidhannoo dabaluu barbaachisa. Hidhannoo humna namaa dabaluu barbaachisa malee walloo irraa hidhannoo hiikuun hin barbaachisu ture. Walloo irraa hidhannoo hiikuun barbaachisu ture. Garuu amma yeroo ammaa kana Oromoon kan hiikaa jirus diinaa miti. Oromoodha. Wanni maan Oromoodhaa beekuu qabdu. Kan hiikaa jirus Oromoodhaa jechuudha. Kan hiikaa jirus Oromoodha malee diinaa miti. Kan hiikaa jiru Oromoodha yoo jennu waan tokko kan uummata kanaa waan hin galleetu jira. Warra nu Profeesarummaan barbarachuun afaan alaabaa carqii uffachuun Oromoo nama hin godhu. Hojiidhaan agarsiisitu Oromoo nama godha. Amma sirni nafxanyaa sirni nama nyaataa kun Oromoo naannoo Amaaraa amma fincila kaasuudhaaf itti jirti. Eenyuun irra fincila kaasuu eddi holloon irratti. Walloo yeroon kun hidhannoo kan itti dabalan malee hidhannoo kan raahii kanii miti suu beekanii of hin beeknu ijaarama hin qabnu. Kanaaf dhaabni tokko haa barbaachisu jenna. Achi keessa diinni akka hin seenne jechuudha. Yoo walloon tokkoomtee gadi baatu dhaabbileen Oromoo dhaabni isaanii 14,000 ture bara. Beektaa dhaaba 14 ture. Dhaaba 14 ciccittee dhaaba 3 amma galte. Kaafaa adda bilisummaadhaa. Dhaaba Birgee Jeneraal Kamaal galchuu kana. Dhaabaa tokkoman dhaaba 4 galte 14 keessaa 10 caccabdee daaraa taate 10 caccabdee 14 qofa galte. Arfamtuun illee haga takka deebitutti diinni as keessaan itti seenaa jechuudha. Diinni karaa kanaan Oromoo seena. Walloon amma cufteerti turre garuu karaa dhaabbilee kana keessaan argata. Oromoo kana dubbiin hin galleef. Karaa dhaabbilee kanaan ittiin argatanii jechuudha. Kanaaf walloo hidhannoo dabaluu barbaachisa. Nama humna namaatiif hidhannoo illee dabaluu barbaachisa malee irraa hiikuun barbaachisu yeroo kanatti. Ammas mootummaa naannoo Oromiyaati malee kan abaa'oo shanee yoo ta'e ana kan barbaadee na dhiyeessu. Daangaa Oromiyaa guutuu irraa kan barbaadee na dhiyeessu uummata Oromootiif mootummaa naannoo Oromiyaati malee humna federaalaatii miti yookiin mootummaa naannoo biraatii miti. Kana maaliif jedhe wayii irratti dabaluun barbaada daawwattoonni argani. Nuti abaa'oon shaneedhaa naannoo Wallaggaatiin nu miidhara naannoo Gumuuziitiin nu miidhara kan jettuuf jarri kan jettu naftanyoonni haasaa kaasaa jirti jechuudha. Kana irratti maal godhuu qabna? Kan barbaadee fiduu qabu. Kana gabba'ee mootummaan naannoo Oromiyaa illee gaafa anaa ol taate mootummaa federaalaatitti iyyate yoo mootummaa naannoo Oromiyaati ol ta'e mootummaa naannoo federaalaatitti iyyate federaala gaafa iyyate federaala humna dabalataa dabala malee isaan fidanii wanni Amaaraa humna abaa'oo shanee barbaadanii daangaa Oromiyaa irratti hidhachuun kunis yakka guddaadha. Yakka guddaa kun waan deemaa jiru waan arguuf deemutti jirtanii
Waan kanatu deemaa jira jechuudha. Kun yakka guddaadha. Yakka guddaa. Kanarratti uummanni Oromoo shiftaa keenya kan barbaadee fidu nu'u malee mootummaa naannoo biraatii miti. Mootummaa federaalaatii miti. Mootummaa Oromiyaati. Ijoollee keenya kan bosona jirtu obboleeyyan keenya obboleettii keenya kan bosona jirtu kan barbaadee fiduu qabu eenyudha mootummaa naannoo Oromiyaati malee yoo isaa ol taate federaalatti iyyata. Takkaan isaanii itti gaafataman. Mootummaa naannoo Oromiyaa dabalatee qondaaltota Oromiyaa irra jirtu hundasi federaalaa miti. Yoo kana siin jiru federaalaa fi naannoon garaagaraa. Osoo gandi hin mallatteessin aanaan sirraa waan fuudhu. Osoo aanaan hin mallatteessin federaalli fuudhu. Godinni fuudhu. Osoo godinni mallatteessin caffeen Oromiyaan fuudhu. Osoo caffeen Oromiyaan mallatteessin federaalli harkatti naqatu. Itti gaafatan horroonni qondaaltonni kaabinee olaanaa warra godinaa irraa kaasee warra aanaatii miti. Warra godinaa irraa kaasee hanga gubbaa caffee Oromiyaa jiru itti gaafatamanii jechuudha. Ajajaa kominikeeshinii poolisii naannoo Oromiyaatis dabalatee itti gaafatamuun guddaa kan qaban uummanni Oromoo qalama daabaatiin barreesse deemi. Barreeffateetiin kan akka seenaatitti ol kaa'uu qaba. Nutu fidatuu qaba malee namni tokko gabbee dhukaase taanaan uummanni Oromoo qaamoleen baratan siyaasaa dhaabbileen siyaasaa kanarra gabbaatee kanarratti akka dubbatanis dhaamsa kan koo garanaan dabarsuun fidaa jechuudha. Dhaabbileen siyaasaa haati siinqee abbaan gadaa hin jirani waa agbasan yoo waa jiraatan taate warri jiru gadi ba'ee dhaabbileen warri biyya saniif quuqama qabna jedhu muluun isaanii nuutu fiduu qabaa. Fiduun isaanii dhaaba kana jalatti hundaa'anii fiduu. Dhaaba kabaa'oo kana tokko erga godhanii booda jarris nu dhufan. Oromoon tokko taanaan ni galan jarris. Kana kaan adeemsa keessanitti dabalaa jechuun barbaadeeti. Dubbii kana naa dhaga'uu Ayyee galatoomi fayyaa ta'e yaga cululleen deebitu anumatu waa dubbata anis asirratti yaada qabaa. Akkuma atuu jette waa baay'ee dubbattan isin hundi keessan yaada baay'ee gaariidha. Oromoo walloo jechuun maali? Oromoodhaaf Oromoo walloo akkuma ati jette haxirii yookaan haxirii jechuudha. Walumaa galatti haxirii daangaa eeyduu daangaa tokkoo jettee fudhachuu dandeessa. Ba'aa baay'eetu ba'aa guddatu uummata walloo qabee ta'anii jira. Rakkoo baay'eetu uummata walloo bira jira. Uummanni walloo kuni uummata goota, uummata Oromummaa isaatiitti amanu, uummata rakkoo baay'ee ofirraa faccisaa jirudha. Rakkoo san jala taa'ee harkan kennanne. Kanaafi akkuma ati jette silaa mootummaan kuni hidhannoo dabalee fi jabeessuu qaba. Daangaa sanitti waan itti dhufu akka itti hin tarre. Rakkoon garaagaraa seenee akka Oromiyaa keessatti jeequmsi hin kaane kana ka godhuu qabu silaa mootummaa ture. Dubbiin kun amma inni haala tolfachuu miti kun uf dadhabsiisuudha. Maqaa Oromootiidhaan gorra osoo jirtu walloo hiikkachuu qaba jechuun dogoggora guddaadha akka kiyyatti. Mootummaa irratti dogoggora fida. Mootummaa irratti dhiibbaa fida. Warra biyya bulchaa jiran irratti rakkoo geessa. Mataa isaanii irratti jechuudha. Maaliif nam tokko walloon cabse taanaan iddoon Itoophiyaa keessatti uummata keenya Oromiyaa keessatti hidhannoo qabdu uummata wallooti. Uummanni walloo kun gaafa hidhannoo isaa hiikkate karaan banaa ta'a. Jeequmsa garaagaraatu ka'a. Haaluma salphaan seenanii qabeenya isaanii saamu. Haaluma salphaan seenanii isaan balleessu. Haaluma salphaan seenanii isaan barbadeessu. Kanarraa ka'ee mootummaan sila uummata kana bira dhaabatee sirriitti uummata kana waan isaan barbaadan hunda godhuufii qaba. Akkuma jenne san seenaan galaqii galmaa'uu qabu. Seenaan dogoggoraa galmeessuu qaban. Oromoo ta'uu isaanii jalqaba uf yaadachuu qabu. Akka Oromootitti aangorra jiraachuu isaanii uf yaadachuu qabu. Abbaa feete yoo taate aktiivistii feete bira dhaqi hayyuu feete bira dhaqi gaafadhu eenyutu bulchaa jira yoo jettee gaafatte Oromoodha siin jedhu. Eenyutu nama ajjeesaa jira yoo jettee Oromoodha siin jedhu. Namni achi qabee sirna naafxanyaati jennee nu haala fadhiinnu malee wanni dalagamaa jiru maqaa Oromootiin. Wanni badaa jiru hundi maqaa Oromootiin. Maqaa kana ofirraa qulqulleessanii biyya san gara nagaatitti rakkoo achi keessa deemu ka hidhaa ka ajjeessaa ka abbaa argan ajjeesanii bosona gatan kana hunda dhaabuu qaban. Walloon ammoo akkuma siin jenne dallawa Oromiyaa jechuudha. Dallawa Oromiyaa keessaayyuu iddoo qabsoo Oromoo keessaa isi takkaadha. Uummata Oromummaa isaatitti amanee zabana dheeraadhaaf cabsuudhaaf yaalanii cabsuu dadhabanii. Uummata akka salphatti harka kennatuu miti. Kanaafi mootummaan kun gootummaa uummata walloo beeku osoo waan walloon kun Oromoodhaaf ta'u beeku dhiibbaa garaagaraa irraan ga'ee daldala ta'ee meeshaa waraanaa achi keessa gurguramaa jira. Meeshaa waraanaa achi keessaan gara na ba'aa jira. Kuni olola propagaandaa uummanni wanni Amaaraa of jala deemanii uf cabsuun qaban. Walloo cabsan jechuun ufuma cabsan. Tigraayin isaanitti fakkaachuun qabu. Abbaa Tsaayyee isaanitti fakkaachuun qabu. Geetaachoo Raddaa se'uun qaban. Uummanni kun uummata Oromooti. Isaan fayyada malee isaan hin miidhu jechuudha. Rakkoo walloo irratti irraa dhaabatu rakkoo xiqqaa miti. Rakkoo walloo irratti irraa qabamu rakkoo xiqqaa miti. Kanaafi waan kana hundi isaanii ilaalanii
bifa kanaan akkasitti sirreessuu qaban jedha wanti dalagamuu qabu kanuma isiniin jechuu barbaadeeti. Mucattii san deebisime inni yaala artinatti fakkaate. Bari laalutti jira keessaa baate intarneeta isiittu baasee natti fakkaata. Isii barbaadu jira hin deebine yoo deebiteen seesisaa kanatti aansi ammoo ajandaan kenna inni sadaffarratti ilaallu ummata Wallaggaa. Ummanni Wallaggaa kuni maali? Oromoodhaaf Wallagga maali? Sababii maaliif duulli Wallagga irratti baname? Ummata Wallaggaa ummata miskiina ummata nagaatti dhumaa jira. Fakkeenya irra yoo fudhatte shanee abaa'oo jedhanii achi dhaqanii nama nagaa ajjeesuu jiru. Wallagga dhuguma namni nagaa illee abaa'oo shaneeti. Oromummaa isaanii qofaaf du'u. Kanarratti mee waan amma duula Wallagga irratti banamee maqaa abaa'oo shaneetiin ummata Wallaggaa nama miskiina mana gabbaayasanii obboleeyyan abbeeraa ilmaan akkasii miidhaa garaagaraa irraan ga'aa jiru kanarratti mee maal jettaati sabboontuu ilu haga cululleen deebituu mee waa'ee ummata Wallaggaa kana rakkoo isaanirra ga'e kana intarneetni deebisee yeroo lammaffaadhaaf irraa cufate. Nama achi keessa dhumaa jiru Oromoon sagalee fi ta'an jiru dhugaa rabbi yoo dubbadhean. Wallagga miidhamaa jirti qaama keenya keessaa isii tokkodha. Kanaaf maaliif Oromoo addaan qoodanii bakka bakka rukutuu barbaachise? Mee waa'ee Wallaggaa kana maal jetta? Mootummaan kuni Wallaggaanitti wanti inni maqaa shanee jedhu namichi kuni akka taappeellaatti itti fayyadamaa jira jechuudha. Akka taappeellaatti itti fayyadamaa jira yoo siin jedhu namichi kun nama tokko yoo ajjeesuu barbaadu maqaa shaneetti rukuta jechuudha. Taappeellaa godhatee itti fayyadamaa jira. Shanee waan jedhu taappeellaa godhatee itti fayyadamee uummata Oromoo, uummata nagaa, uummata Oromoo qulqulluu lafarraa xaragaa jira jechuudha. Uummata Wallaggaa irratti akka taappeellaatti itti fayyadamee shanee jedhee maqaatti baasee kaayyoon isaa ganamaa namichi kun uummata Wallaggaa cabsuu yaaduunsaa har'a miti. Deddeebisee yaalii cimaa irratti godhaa jira. Yeroo darbes akkuma kana intarneetni mabraatiin wanti arge irraa badee ture uummata Wallaggaa irra. Uummanni Wallaggaa badii biraa dalagee miti mootummaa kanarratti. Uummanni Wallaggaa Oromummaa isaatiif dhuma malee gatii Oromoo ta'e Oromummaa isaatiif gatii falmatuuf quuqama Oromummaa gatii qabuuf har'as taanaan kaleessas taanaan dhumaa jira malee badii biraa mootummaa kanarratti dalagee miti. Uummanni Wallaggaa obaasatti waan mootummaa kanarratti hojjete hin qabu jechuudha. Gatii kana ta'eef uummanni Oromoo kutaa kudha tokko guutuun uummata Wallaggaa quba qabaachuu qaba. Dammaquu qaba. Uummanni godina kaanii dammaqee uummanni Wallaggaa dhumaa jira. Itti birmachuu qaba. Yoo nu callisnee wal ilaalle namni dhufee nuuf birmatu hin jiru. Yoo abbaan iyyate ollaan birmataadha. Yoo uummanni keenya waliif birmate malee furmaanni hin jiru. Uummanni Wallaggaa baay'ee cabaa jira. Baay'ee miidhamaa jira. Gatii kana ta'eef mootummaan kun wanti uummata Wallaggaa cabsuuf Oromummaa jaraatiifi. Shaneen balleessa jedhee mootummaan kun ka'ee jira. Shaneettillee maqaa moggaasee shaneedhaan maal jedhee jira amma maal jedheen jira shaneedhaan. Al-Shabaab jedheen itti fufi. Al-Shabaab jedhee shaneen maqaa moggaafatee jira jechuudha. Al-Shabaab miti garuu mootummaan kun hamma fedhe haa yaalu malee hamma fedhe haa rakkatu malee haa cinqamu malee abaa'oo balleessuu hin danda'u. Kana natti jala mureessin itti. Abaa'oon har'as taanaan boris taanaan baduu hin danda'u. Tasallee hin badu jechuudha. Abaa'oon har'a miti bosona galuumsaa ji'a akka mootummaa kanaa waggaa 2 waggaa 3 miti. Abaa'oo jechuun har'a miti bosona galuumsaa hanqaataati. Har'a garuu mootummaan kun lafaa ka'ee abaa'oon balleessa yoo jedhu kun sheemiidha osoo beekee. Abaa'oon hin badu. Har'as taanaan boris taanaan abaa'oon hin badu abadan. Abaa'oo balleessuu hin danda'u. Garuu uummata Wallaggaa, uummata miskiina, haadholii Wallaggaa, abbootii Wallaggaa, shamarree Wallaggaa, qeerroof qarree Wallaggaa ajjeesuu ni danda'a. Jara kana balleessuu ni danda'a. Uummanni abaa'oon waan iddoo tokko taa'ee isa eegu miti. TPLF akka dhaqee wayyaanee cabse uummata Wallaggaa nan cabsa jechuun soba dubbiiti. Abaa'oo nan cabsa jechuun soba dubbiiti kun. Kana mootummaan kun wanti inni uummata Wallaggaa fixaa jiru maqaa shaneetiin, maqaa abaa'ootiin. Garuu abaa'oo balleessuun soba dubbiiti. Abaa'oon hin badu. Abaa'oon iddoo tokko taa'ee miti kan inni isa eegu. Akka uummata Tigraay dhaqee iddoo tokkotti boombii gaditti gadhiisee rasaasaan lafarraa xarage miti jechuudha. Abaa'oo balleessuu hin danda'u. Gatii kana ta'eef abaa'oodhaan xiyyeeffatee uummata Wallaggaa balleessuutti adeemaa jira namichi kun. Gatii kana ta'eef uummanni keenya bakka jiru ka'ee uummata Wallaggaa bukkee dhaabbachuu qaba. Uummanni Wallaggaa maaliif dhumaa jira? Badii dhuunfaa isaa waan hojjete hin qabu. Oromummaa isaatiif dhumaa jira wanta ta'eedhaaf uummanni keenya, uummanni Oromoo kaka'umsaan ka'ee uummata kanaan birmachuu qaba. Uummata kana bukkee dhaabbachuu qaba. Kanumaan gabaabsee dubbadhaa itti fufaa. Ayya galatoomi sabboontuu iluu fayyaa ta'ii siin jedha waan baay'ee dubbattee waan gaariidha wanni kun kan dubbatamu uummataa fi sheer gochuudhaan ammas sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Daawwattoonni keenya jaalatamuun kabajamoon sheer godhaa uummata Oromoo biraan gahaa nu qaqqabsiisaa isiniin jedha. Galatoomi sabboontuu cululleen waa takka teknikaa ta'uu danda'a ni deebiti.
meeshaan lo'ate asirratti maal jetta duula wallagga irratti banamee wallaggaan duguugaa jiran intarneet irraa cufanii amma immoo karoorri ba'e gara fuulduraatitti wallagga rukutuudhaaf pilaanii jabaa baasaa jiran. Pilaanii kanarratti mee akkam godhuu qaba Oromoon pilaanii kana fashaleessuudhaaf maaltu nu barbaachisa jettame? Kun seenaan Oromoo kun rakkoon guddaan ammas ba'e ani dhumaan garan akka wallaggaa kun wallagga irraa miti. Ani siis akkuma koolloo san kaleessa. Garuu wallagga kalaamcheessee dhugaa sitti hima. Dhugaa dubbatu afaan garaan jaalataa jette Oromoon. Dhugaa dubbatu arrabni dhandhamanii dhugaa dubbatan garaan jaalata. Uummata Oromoo wallaggaa kan ajjeese ilmaan isaan qooqa bulanii abbaan barsiifatti warra ala jiru kana. Biyya akka Awurooppaa fi Ameerikaa, Awustiraaliyaa kana dhaabbilee siyaasaa keessa Profeesarri Doktorri akka Oromiyaatitti egzaampil the first one tokkoffaan ilmaan wallaggaati. Kaati beektus kaati hin beeknes hedduutu jira jechuudha. Eenyutu ajjeese? Isaantu ajjeese. Har'a yoo fudhatte koominikeeshinii poolisii Oromiyaadhaa dhalata wallaggaati. Isatu labsii labse. Lammaa Magarsaadhaa dhalata wallaggaati. Gorsaan muummicha ministeeraadhaa Leencoo Lataadhaa dhalata wallaggaati. Kumaatama. Akka isii fixee hin danda'u jechuudha. Akka isii fixee hin danda'u. Isaantu cabse. Isaantu tuffachiise. Isaan ilmaan abbaan qooqa bultee barsiifatte kuni rakkoo isaantu qaba. Rakkoon isaan qaban wal faarsuu malee naannoo biraa irratti duulamee naannoo biraa cabsuu naannoo biraa qeequu malee of quban qaban. Qaalloon dhalata wallaggaa ta'ee nam tokko lammaa kan gabbayee arrabsu argitee beektaa fi tinaas. Misraaq tabsaa'ee qofa malee misraaq tabsaa'ee qofa. Isii takka qofa. Jiran hin arrabsan. Bobaa jala kaayatan. Hawaa balleesses. Ani yoo jedhu Oromoo addaan cabsaan jiru. Ani wallagga akkuma arsii beekutti bareechee beeka. Harka isaaniitti nyaadde. Bobaa jalatti hammatu. As jala kun akkuma nuti kursii jala warra duudaa kana kaayannu bobaa jala kaayatan isaanis. Bobaa jala kaayatan guggabbee isaanuma barbadeessa. Lammaan wallagga dhaqee beeka. Atti dhalatee achi guddate haga aangoo Oromiyaa harkaa qabu. Wallaggaadhaaf faayidaan inni buuse maali? Mana barumsaa ijaareera. Pireezidaantiin mootummaa, pireezidaantiin Itoophiyaa kan duraanii eenyu? Akka Dr. Nagaasoo Gitaataa biyyeen itti salphattu namoota akkanaa kana fa'aatu biyyeen irraa nyaate. Innillee uummata wallaggaatiif faayidaa buusee homaan buufne Itoophiyaadhaaf faayidaa buuse malee. Duuba yoo sii deebise. Alamaayyoo Toomsaas namoota tokko lamaan kan du'e yoo sii dhaye. Itoophiyaadhaa bilisoomse malee uummata irraa dhalate hin bilisoomse. Sagaleen kan jiru shaalloo. Sagaleen amma hoo Amma jiradhaa yaasa. pireezidaantiin bakka amma namittiin buute kun Tashoomaa kan irraa bu'e sun inni dhalata wallaggaati. Bishaanuma bombaa uummanni dhugu nu humneef ati waan biraa dhiisi. Waan biraa dhiisi. Kana yoo jedhu maaliif jettee wanna yoo jettu taate isaantu yoo cabse qaama isaan barsiifate abbaan qoraan buna guursisee uummata kana barsiifate. Uummanni kun uummata kana irratti hojjetaa malee dalagaa hin jiru. Eega dhaqee ilaallee eega dhaqee quban qabaanne abbaan gaafa cabsee ormi ija jaamsaa jette Oromoon. Isaantu jaamse jechuudha. Hoogganaan adda bilisummaa Oromoodhaa hanga guyyaa har'aatitti dhalata wallaggaati. Qabeenyaanis akkas. Kana yoo jennu arrabsuuf miti. Waa jirtu dubbachaa irra wallagga kiyyaana qaama kiyya. Qaama keeti. Rakkoo guddaa kan qabu qaamotii baratan kan isaanii abbootiin barsiifatte kanniin. Akkamiin rakkoo guddaa qaban itti gad dhufaa jira. Rakkoon guddaan qaban. Itoophiyaa san kan walaba baase Abdiisaa Agaa jeneraal dhalata wallaggaati na joodha. Soba haa jettee as yaatee haa iyyitu as jalatti.
alatti siitaan isaan na jora Finfinneen jiru. Ishee Garbaa. Waliiqaa dinqii. Akkuma Baalee ati Baaleetti Koloneel Aliyyi Cirrifa xiyyaara sadi buuste san xiyyaara afur sadi buuste jarris Wallaggatti namni tokkochi. Xiyyaara Xaayilaanii sanuu. Xiyyaara Xaayilaanii helikoophtarii kan buuste. Biyya kana warroota akkanaa kana siidaa ijaaruu dhabde wanni an komachaa jiru jara dhalootaa siin jedhu qaama barata siin jedhu usuu kan du'aa kana kaastee idee aangoo harkaa qabdu san ummata kana yaadattee aangoo qabdu saniif fayyadamanii ummata Oromoon afoon dhaabbatu. Oromoon afoon dhaabbatu ture. Usaa ufumaa wal cabsanii jechuudha. Wallagga diinni alaa dhufee hin cabsine. Qaama barate isaaniitu cabse. Amma kan cabsisiisaa jirus isaani. Irra yoo dhugaa dubbanne namni naannoo biraa Wallagga deemee Wallagga keessatti hin hojjetu. Barsiisummaas yoo fudhatte mana yuunivarsiitii qofa malee mana iddoo biraatitti deemee hojjetu. Maaliif? Hawaasni biyyaa tokkummaa qaba. Qaama warri barsiifatee ala jirtu kanatu abbaan qooqa bulee barsiifate kana isaan rakkoo addaan fageessee ati dhaaba kaan jala gale ati dhaaba kaan jala gale malee uummanni biyyaa rakkoo akka illee hin qabu tokkummaa qaba. Kanaaf duguuggaan kan Wallaggaa qofaa miti. Kan Oromoo guutuu Oromoo qofaati. Gaafa komaand poostiin labsamu osoo beekanii. Gaafa komaand poostiin labsamu Wallaggatti Gujitti naannoon kuuwwan kolfaa turan. Harka muluu isii gaafa itti labsame maal ta'utti jirti. Irra ga'e tareen gaafa duuti Wallagga bichaarra turte Oromoon kutaa biraa maal ta'aa ture rafaa ture. Argaa turte. Har'allee Wallagga qofatti haa labsamu jedhamu malee guutuu Oromiyaatitti labsaman jedhee ilaalaa. Guutuu Oromiyaa keessa barbaadamaara. Ammaaf xiyyaraan garaa isaa ergan malee. Kana furuuf furmaanni kana furuu qabnu yeroo isinirraa saamadhe furmaanni kanatti furmuu qabu. Dhaabbileen siyaasaa akkuma isin jedhan tokkummaan gabbaatee dubbattee duratti dubbii amma dura dubbate irratti hubanna deebisaadha. Shiftaa keenya kan jiru jettan dhaabni siyaasaa keenya eega tokko taane duutu fidata malee inni mootummaa federaalaa Oromiyaadha fiduun qabu dhaabni nurraa jettee mootummaa naannoo Oromiyaatti jaarsi biyyaa kutaan 11 ka'ee dammaqeetiin isatti himuu qabaa jechuudha. Dammaqee hiriirarraa Wallaggatti helikoophtarii dhaqee erga kan gabbanii hiriira karaa nagaa usuu Jawaar faarsuu hin taane usuu mootummaa kana faarsuu hin taane ummata Wallaggaa qaama kiyyaaf kana haadha kiyyaaf obboleeyyan kiyyaaf jedhee hiriira nagaa hawaasni qonnaan bultoonni kana irratti dalaguu qabu. Gaafa san mootummaan ni dhaaba. Federaalli harka keessaa fuudhi mootummaa Oromiyaa qofa dhiisedha. Gaafa san dhaabbileen siyaasaa kana ta'uuf dhaabni siyaasaa tokko ta'uu qaba. Dhaabni siyaasaa yoo tokko ta'e shiftaa ganda keenyaa mootummaa federaalaa nu barbaaduu qabu yoo shiftaa ta'e. Abaa'oo mootummaan federaalaa barbaadu nutu barbaadatee fida. Gaafa nu ol taate nutu sitti hima jedhanii gabbanii usuu ebaluun nu bulcha jechuun taane kana gorsanii warri alaa kunillee walii galee tarsiimoo kanarratti ummata kana lubbuu isaanii baraaruu ni dandeenya jechuudha. Haala kanaan lubbuu isaanii bararsiisuu ni dandeenya. Akkamitti kutaan hundinuu hiriira karaa nagaa hiriira kamaalii kan baamu kun ummata Wallaggaa irraa jecha naa dhaabbatu mootummaa naannoo Oromiyaa yoo qaamni waa balleessu yoo jiraate mootummaa naannoo Oromiyaatiin to'atamuu qaba malee federaalaan deettuun rokkeetti mana dhahee hin ajjeesin. Dubartii gabaa dhattee galtuu rokkeettiin karatti dhahee hin ajjeesin. Loowwan hin ajjeesin beelada. Hoolaa lukkuu irraa hin ajjeesin. Qabeenya qasaasuu kana kan maal godhuu qabu uummata. Kanarratti amma dalaguu qaban warra miidiyaa gurguddaa harkaa qabu kuni gadi ba'ee kana uummata hunda godhuu qaba. Kana kan godhuu qabu hayyoonni alaayyuus osoo faallaa mootummaa kanaa deemnus faallaa uummataa deemuu hin qabnu. Faallaa uummataa waan uummanni nurraa fudhatu uummata keenya amansiisuu dandeenyerra nu faallaa mootummaa deemaarra malee uummata keenya amansiisuu dandeenyerra hin dandeenye. Dhugaa osoo dandeenye har'a kutaan 11 kun ol ijaaree hiriira karaa nagaatiin hayyoota ofii mana hidhaatii baafachuu danda'a jechuudha. Siyaasaan nu gaggeessaa uummataan liqinfamne. Miidiyaa irraa iyyuu faayidaan qabdu. An dhugaan dubbadha. Siyaasaan nu gaggeessaa uummata amansiisuu ijaarama hin qabnu qaba. Ati nama shani, isiin nama shani, an nama shani, isiin iluu abbaa boor. Mattu taati, gannatti taati. Osoo ijaartee
Dhaabni biyyaa sun wal fidda wal akka wal amanu nama amanu yoo ijaarate nama amanu yoo ijaarte shakkiin hin jiru waliin gurguratu walitti dhufee isaan kanatu uummata kakkaasaa jechuudha. Namni wal amanuu dhabee jedhan kijiba ati nama amantu qabda an nama amanuu qaba waan kanarratti dalaguu qabnaa jechuudha. Kana rakkoon uummata keenya kana hatantamaan irraa dhaabsisuuf kutaan Oromiyaa 11 Wallagga irraa dhaabsisuuf ajjeechaan Wallagga irraa dhaabbatuuf kutaan Oromiyaa 11 halkanii guyyaa jaarsaaf jaartii baadiyyaa irraa kaasee barsiisota irraa kaasee hundi barsiisonni illee akkuma barsiistutti hiriira. Maali uummata keenya irraa nullee dhandhee achi nu ajjeesu waraanni shiftaan isin jettan kun yoo dandeenye fuunee galannaan Oromoo tokko ta'e. Ari'uu qaban muluu isii walaa jeneraal Kamaal Galchuu walaa Dr. Mararaa walaa Jaal Daawud Ibsaa muluu isii achi fallatteessee ari'uu qaba uummanni. Waajjira isaanii kan mootummaa kan diigu san waajjira isaanii nama achi hojjetu san aanaa irratti qabeenya gubuu sun ta'an ari'uu qaban muluu isii. Maaf ari'an tokko haatan adda bilisummaa alaabaa takkatti qofa. Kanaan koota gaafa kana injifannoo kana argan mootummaa nama qoqqoominsa kana ni jaalata diinni. Qoqqoominsi hin baasu Oromoo hin bilisoomsus biyyeessi Oromoo hin bilisoomsu qoqqootamuun Oromoo hin bilisoomsu. Profeesara bichaa osoo Oromoon guutuu wanni Oromoo ta'e muluuf profeesara doktara irrallee taree profeesara osoo ta'e kan doktara barsiisu profeesara akirratti. Osoo profeesara bichaallee taate bilisummaan hin jirtu. Hin bilchaan sammuu barumsaan bilchaatan malee siyaasaan hin bilchaanne uummanni Oromoo duuba jira. Kiiloomeetira 500 of duuba deebi'ee of gaafatuu qaba. Waggaa 500 jaallan kaleessaa yaadatuu qaba. Kana maaliif dubbataara si'ii fi isheedhaaf miti uummanni haa dhaga'uuf. Kanaaf uummanni qonnaan bulaan akka qonnaan bulaatitti magaalaa xiqqoo fi jirutti dhaabbatuu qabanurraa nu mootummaa si balaaleffataa hin jirru dhaabbilee siyaasaa maneedhaa jiran jedhaan jirru uummata sanarraa jechaan dhaabbachuu qaba. Uummata sanarraa helikooftariin tumuun irraa dhaabbatuu qaba. Harki federaalaa keessaa baafamuu qaba. Humni federaalaatti galuun qabu. Poolisiin naannoo Oromiyaa akka lubbuu namaan baafne kan qabanis akka nagaan uummata fidan abbaan gadaa haati siinqee abbootiin amantii toora guddaa gabbaanii amma taphatuu qabanii jechuudha. Yoo jaarsummaa ta'es haala kanaan gabbaanii mootummaa naannoo Oromiyaa. Kanaa miti jennaan yoo kanallee dhaabuu didan hunduu iyyuu gaduma ba'eetuma falmatuu qabaa jechuudha. Diinni xiqqoon qabdu kama ollaa isii irraa jirtu irra tarkaanfii fudhachuu qaba. Poolisii Oromiyaa ta'e waan feete tarkaanfii cimaa irra fudhatuu qabaa jechuudha. Uummanni hunduu walii galteedhaan yoo kutaa Wallaggaa qofa dhahaa fixaniif irra dhiisan boruu gadi dhufa achii kafite shawaa seena shawaa kafitee Arsii haga Baalee haga Booranaa Gujiititti achiin haga Harargeetitti haga Iluu Abbaa Booraa haga Jimmaa haga Gambeellaa daangaa Gambeellaatitti deemaa jechuudha. Kanaaf uummanni tokko ta'ee dhaaba siyaasaa hundasii ofirraa ari'ee adda bilisummaa Oromoo takkatti deebinaan ilmoon takka Oromoon ilmoon darbuu miti munni Oromoo biqiltuun takka hin jiddu karaa seeraatiin malee karaa seeraatiin ala. Kana uummata akkasitti irraa dhaabbatuu qabaa siin jedha jechaan. Baay'ee galatoomii baay'ee keessa deemtee waa baay'ee dubbattee fayyaa argadhu galatoomii. Asirratti anis waa xiqqoo itti dabala. Wallagga jechuun kanaan dura sitti ilaalaa ture. Oromoo Wallaggoo Wallagga irratti deemu yeroo Abiyyiin xayyaara Wallagga rukutaa ture uummanni keenya cal jedhee lakkaa jedhee artistiin Umar Suleymaan fa'aa sirbee ture. Wanni Wallagga laaltan borisiin biraan baate somaa jedhu akkasumatti kumaanti poostiin Oromiyaa guutuu wal ga'e jechuudha. Haa ta'uuti amma immoo bifa biraa jijjiiratee Al-Shabaab jedhaniitiin waraana adda bilisummaa Oromoo gara Wallaggaa kanarra waan jiruuf Wallagga kanaan sobanii uummata nagaa dha'uudhaaf karoorri baafamee waan jiruuf kanarratti Oromoon guutuu waan kanarratti dubbachuu qaba. Profeesar, injinar, maarree warra dhufiin jedhus dubbachuu qaba waan kanarra. Wallaggaan yooma waraana labsan akkuma jette yoo danda'ame waraana Oromiyaa, poolisii, liyyuu haylii Oromiyaa bakka kun dadhabenitti uummata nagaa ajjeesuu hin qaban. Nama rifeensuma dheeressiteef du'uu hin qabu. Ati ammoo ilmi kee bosona jiraaf du'uu hin qabu. Yoo dhaqanii danda'an ilma barbaadanii ajjeesu. Gurbaa bosona jiru jechuudha. Hidhatee jira meeshaa harkaa qaba yoo danda'an jechuudha. Yookaan ammoo nama nagaa barbaadanii rifeensi kee dheeraadha. Ati wabaa shaniitii walii hidhata qabdaa. Ati mucaan kee akkas yaanii ka'ama uummata nagaa fixaa jiran kuni gocha suukaneessa akkanaa kana dhaabuu qabaa. Mootummaan biyya bulchaa jiru waan kana ulaalee abaa'oo shanee yoo barbaade tasgabbiidhaan seeraan waraana achitti ergee uummata nagaa osoo miidhuu hin taane uummata badii balleessu warra hidhatee jiru qofaan waliin lola yoo geggeessan hunduu ibidda walitti darbatu jechuudha. Abbaan dandeessanii wanni nu galchu hin jiru. Walumaa galatti nuti amma iyyaa fi jiru uummata rakkoo hin qabne uummata nagayaa miidhamuudha. Kanarratti uummanni Oromoo bakka jirtan maratti warri biyyaan baallee jirtan waan kanarratti gadi fageessitanii uummata Wallaggaatii akka sagalee taatan kabajaadhaan isin gaafadha jechuudha. Kanumarraa wal qabsiisee sa'aatii keenya saamachuudhaaf
Gaafiin isa dhumaattu hafee amma sagantaa keenya gara goolabuu irra geennee jirra. Gaafiin hafte tuni waa'ee filannooti. Filannoon geggeeffamuudhaaf mootummaan federaalaa murteessee jira. Akkuma isin beektan paartileen siyaasaa biyya keessa jiran KFO dabalatee paartii adda bilisummaa Oromoo ABO'nis ibsa baasee ture. Ibsa isaanii kana keessatti nuti filannoo itti hirmaannu takkas hin qabnu. Miseensi keenya nurraa hidhamee jira. Waajjirri keenya magaalaa Oromiyaa hunda keessa banamni cufamee jira. Namni miseensa nuu ta'ee magaalota garaagaraa irratti dhimma keenya oofu hundi ari'amanii jiranii mana hidhaatti guuramanii. Kanarratti filannoo akkamitti hirmaachuu dandeenya? Filannoo kana keessatti hin hirmaannu osoo hayyoonni keenya nuun hiikamin osoo wanti kun furmaatan argatiin dirree dimokiraasii bal'isuu qaba mootummaan kun waan jedhu. Paartilee kana irraa dubbatamee jira. Keessattuu KFO'n sirritti waan ani irraa dubbadhu waan akkanaa kana gadi fageessee irraa dubbate. Adda bilisummaan Oromoo illee kanuma fakkaata. Kan isaallee jechuudha. Mee kanarratti sabboontuu ilu filannoon kuni maal of keessaa qaba? Filannoo akkamii filannoon gaggeeffamuu deemu? Osoo paartileen siyaasaa hidhaa jiran, osoo paartiin biyya keessa jiru hundi isaanii Oromiyaa kutaa garaagaraa keessatti waajjira takka hin bananne, mee filannoon kun akkamitti mul'ata? Irraa hiikadhu. Irraa kaas sagalee. Filannoon kun akka inni itti natti mul'atu anaan akka mataa kootiitti namichi kun yaadni isaa warroota na fuuldura dhaabbatan, warroota na mormanu, of fuulduraa kaaseen jira, of fuulduraa isa kaan hidhaatti naqeen jira, isa kaan ajjeeseen jira, isa kaan biyyaa baaseen jira. Ana qofatu hafee kottaati anuma qofa filadhaa jechuudha malee filannoon kun dhaabolee siyaasataa wajjiniin wanti wal laallatu jiru jechuudha. Maaliif dhaaboleen siyaasaa akka jiranitti gariin hidhaa jira, gariin biyya gadhiisee jira, rakkoo guddaa keessa jira jechuudha. Kan hafee jiru mootummaa kana qofa. Ana qofatu hafee kottaati anuma filadhaati galaa jechuudhumayyuu miidiyaa isaarratti baasee ibsachuun itti ulfaatee jennaan maqaa filannootiin deemee filannoo namni filateera jedhee maqaa filannoo baasee miidiyaa isaarratti yoo gadi bahee dubbateyyuu kun fudhatama qaba jedhee wanti irraa hin jiru. Gatii kana ta'e filannoon adeemaa jiru akkanatti mul'atetti namichuma kana ana qofatu hafe kottaana filadhaa kan jedhudha malee hin jiru filannoon illee jechuudha. Filannoollee wanti nu filannoo jira inni qophii godhamu hin jiru jechuudha akka uummata Oromoo jechuudha. Namicha kana qofatu hafe sirri inni qabatee deemu sirna nafxanyaati. Kottaati nafxanyaadha. Kottaati sirna nafxanyaa filadhaa. Biyyi kan nafxanyaati. Biyyi nafxanyaadhaaf haa mirkanaa'u jechuudha malee kun uummata Oromoo irratti wanti deemaa jiru wanta filannoo wajjin wal laallatu illee miti jechuudha. Filannoo hinuma hin beeku uummanni Oromoo. Hayyuun uummata Oromoo osoo hidhaa jiru, uummanni Oromoo osoo dararamaa jiru, osoo ajjeefamaa jiru, waa filannoo jedhamullee nuti hin beeknu jechuudha. Wanti nutti mul'atu illee hin jiru filannoo kanarraa. Gatii kana ta'eef kan hafee jiru mootummaadhuma kana yoo barbaade TV isaatiinis bahee mirkaneeffachuu danda'a maqaa filannoo lafa kaa'ee jechuudha. Maa inni filannoo yoo jiraate yoo hayyoonni siyaasaa itti dhiyaatanii filannoon gaggeeffamu dhugaa filannootu jira. Garuu hayyoonni siyaasaa akka jiran hidhaa jiru. Kanarratti atillee waan dabaltu qabanan itti dabaluu dandeessa. Hayyee. Itti dabalisiin jedha. Fayyaa ta'e Gara xumuraatti xumurree jirra yoo amma isuma kanarratti xumurree achi booda inshaallah gizee biraa walitti deebinee mari'annaa kuni gaafii kiyya ka isa dhumaati. Waan har'aaf qabadhee dhufe keessaa waa'een filannoo xumura jechuudha. Isa kanarratti xumurraa. Meeshaaloo atis itti dabalimee waa'ee filannoo kanarratti maaltu si dhaga'ama? Filannoon gaggeeffamuu hedduu kun filannoo akkamii jetta meeshaaloo? Filannoon biyya nageenya jirutti nama kolfisiisa. Uummata biyya sanii Oromoo kanas kan raawwachaa jiru mootummaa federaalaati miti. Dhugaa sitti himaan. Yoo kana jenne mootummaa federaalaa irraa mormachaa hin jiru. Dhaabbilee bizineesa ofiitiif jijjiirama ofiitiif hojjechaa jiran kanatu filannoo baasuu qabna. Warri garaa ofiitiif warri bilisoome kan isaantu filannoo tarsiimoo filannoo irratti hojjetaa jira. Kanas waan beeknu waan argaa jirru irratti argaa jirru jechuudha. Isaan warri waan maraayyuu kan dalagaa jiru isaan jechuudha isaan. Isaantu filannoo gaggeessuuf akka filannoon gaggeeffamu godhaa jira malee dhaabbilee siyaasaa biraa malee ABO'n bilisummaan Oromootiif ABO'n ibsa baasanis baasuu baatanis homaa hiikkaan qabu kana biratti. Dura tokkoomuudha. Garuu iyyuu quba waliin qabanii ibsa jarri baaste adda adda fiigaa jiran akkuma siyaasaan xiyyaartee garaagaraa
Akkuma siyaasaan uummata Oromoodhaa onlaayinii irra jiru kun garagara jiru. Afaan ragaa baasuu miti usu addunyaa kanarraadha xalayaan mootummaan Ameerikaatiin mootummoonni gamtooman. Awurooppaadhaa barreessiteetti kennite faayidaan qabu. Ibsi isaan baasan. Ana biratti fudhataman qabu. Abbaa fi bira fudhatamaa qabaatu. Saba kaafaa gaafa hundeeffamu beeka. Nama qooda achi keessaa qabaachuu danda'u. Ofii kiyyaa ragaa kan qabu jechuudha. Tarii waraqaan jiraachuu danda'a. Tarii fotoo qofa waliin ka'uudhaa miti. Tarii hojii achi keessaa qabaachuu mala. Yeroo biyyaa. Adda bilisummaayyuu taate. Xalayaan isaan baasan saba tokkummaa qabutu filannoo barbaachisuuf tokkummaan meeti. Labsiin baase eenyuudhaan kaafaa'uun akka kaafaa'ootitti baase. Miseensa ofii wajjin yoo baase miseensi cinaan ka isaati cinaan ka abaa'oo tokkoomaniiti cinaan ka adda bilisummaa Oromooti cinaan ka mootummaati. Keessa bira fudhatama qaba. Baay'inaan dhaaba kaafaa'oo kan deeggaru ijoollee qeerroo qofa dhaloota qeerrooti. Jaarsaa jaartii qofa sun taa'e. Jaarsaa jaartii miti. Sitti maal? Dhaloota qeerroo warra qubee kanatti isaantu ta'e. Akkuma waraana adda bilisummaa jaalatan isaantu qarqaara. Fudhatama qabaa fudhatama hin qabu. Walitti dhufanii wal tokkoomsuudha. Wal dhufanii tokkummaadha. Tokkummaa sagalee tokkoon. Sagalee tokkoon. 1997 maaltu ture seete? Dhaabni kaafaa'oo akka guutuu Oromiyaatitti injifatee ture. Waa'ee filannootiif. Aanaa irra warroonni jiru. Aanaa irra warroonni jiru. Fidaniitiin itti qabanii warroota aanaa bakka bu'an, gandarraa bakka bu'an. Sagaleen guutumatti hatamaa ture. Duraayyuu filamee bulchaa jira mootummaan. Filannoon maaliidha kan dhufamaa jiru? Duraayyuu irree qabaannaan, waraana qabaannaan duraayyuu bulchaa jira. Irreedhaan bulchaa jira. Irree jechuun irree kana qabaachuudhaan waraana qindeeffatee bulcha. Duraa filannoon barbaachisu maaliidha? Bara darbe sana akkas godhan. Aanaa irraa ukkaamsanii irraa fuudhanii lubbuu isaa ajjeechaa afaati baatee dubbatte taanaan lubbuu kee dhabdanii. Fira kiyya kan akkas ta'e jira. Bakka bu'aa aanaa. Sagantaa. Beeku. Akkasi beekuun akka beeku. Dhaabni agas ganda irratti kaadireen yeroo sana irraa ukkaamsitee fuute. Duraayyuu mootummaan filatame jedhee ofiiyyuu bulchaa jira. Filannoon jedhamee isaan labsiin isaan xalayaa barreessan kun kan maaliiti kan jedhu raajinatti ta'ee jechuudha. Kanaaf waliigaluu barbaachisa uummanni. Bakka waliigalteen hin jirre waraqaa barreessuu miti sii hime. Mootummaan Ameerikaaf gamtooman barreessinaan yoo sabni keenya tokkummaa hin qabne ani dide yoo jedhe ati tole yoo jette dubbiin dhumeera jechuudha. Bakka wal mormaa kanarratti hin fudhatamu jechuudha. Kanaafuu isaan waliigaluu qaban. Dhaabni hunduu diigamee adda bilisummaa Oromoo qofatti deebi'uudha. Namni illee san jaalata. Jaarsa waggaa 20 qaamaan miidhamaan. Jaartiin waggaa 120. Jaartiin gurraan hin dhageenye, ijaan hin argine. Abaa'oo jedhan tajaajilli gammada tawaaqooti, gurbaa waaqoo sanii waallee yoo dubbilleen harkaa batte. Jaarraa abbaa gadaatii jechuun dhiiftu. Dhibeetti kan yeroo durii sammuun isii kana keessa jira. Kana seefii keessatti miimoorii kana qabdi malee miimoorii dhaaba biraan qabu jechuudha uummanni Oromoo. Dhaaba adda bilisummaa Oromootiif gad deebanii dhaaba tokko godhatee kana eenyuun irraa barbaachisa? Qaama deeggartootan warra isaanii sagalee ta'u kanarraa barbaachisa. Warra siyaasaa olaanaa gugurdaa irraa barbaachisa. Dooftoraaf Profeesara xiinxalloota siyaasaa irraa barbaachisa. Isaan kun walitti dhufanii dhaaba kana nuti deeggaraadhaa mi'ee nuti deeggaraa jira. Sagalee nuti xaafii jiraa mi'ee dhaaba tokko akka deebi'an. Sanirra walii galan namu san hin bitu. Alaabaan takka dhaabni tokko sanarra akka walii galan. Jaarsolee dulloomte keessaa xurata baasanii uummanni Oromoo kutaa 11dhaa bakka yoo nama buufate haala saniidhaan mootummaan naannoo Oromiyaa iyyuu bara kutaan 11tti filatuu qaba malee kadhisee ati jaalloon nama biyya kana bulchuu danda'u aanaa kana bulchuu danda'ettee fiddee irra kaa'uun hin malle akka seeraatitti dimokiraasii kanuma laa beekuu qabdi.
bulchiisa ganda kan keetii magaalaa kan keetii mootummaa fidee kaa'e malee fakkeenya bulchiisa ganda kennaa tokko sii fuudha kan Shaashamannee. Gujii irraa fidanii Shaashamannee kaa'an mootummaa kaa'e malee uummanni fille kanatu jira. Kun yoo ta'u filannoo duraayyuu filannoon kamaalii kan geggeeffamu beekaa waliin godhan malee heeruma xiqqoo eenna jechuudhaaf akka dimokiraasiin jiru jechuudhaaf godhan malee filannoon hin jiru. Waggaa 100 mootummoota kunnoo zootitu sirna Teediroos irraa kaasee akka dhaatitti biyya sana filannoon hin jiru. Kun dubbisuudha ilmi geeyibaadha jechuudha kun. Deebduu filannoon waan hin jirre jechuudha. Kanaaf sabni kun filannoo barbaachisuun duratti tokkoomuu barbaachisa uummanni Oromoo. Akka tokkummaan hin jirretti filannoo duraa filatamanii akka fe'an godhuu danda'a jechuudha. Kanaaf uummanni dhaaba takkaaf kaayoo takka yoo qabatee deeme filannoon geggeeffamus kaayoon isaanii dhaabni isaanis tokko hiree argatan jedhee yaada. Hiree Itoophiyaa keessaa dhaba malee akka Oromiyaatitti hiree ni argata. Akka Oromiyaatitti yoo argate gaadha. Oromiyaa waan jalaa badde deeffata. Kanaaf uummatuma keenyaan mee haa tokkoomu haa jennu. Waraqaa barreessuun faayida. Waraqaa Ameerikaa nu barreessiteef Awurooppaan barreessiteef jawaarfamanidhaati hin bara obboleessa maal taate. Lammiin Ameerikaa nama 200 olitti Ameerikaa hidhaa jira Finfinnee keessa. Nama 200 ol lammiin Ameerikaa lammummaa jijjiiratan. Kan Awurooppaa kana baasuu hin dandeenye jechuudha. Alaayaan kana uummanni tokkoomuu qabaadhaan jedhaan gabaabsamatti. Baay'ee galatoomi Shaallo baay'ee bareedaadha. Xumurree jirraa diqqisuu isii waa itti dabalee anillee waa'ee filannoo kanarratti achi boodanii xumurraa inshaallaa yeroo biraa gisee sa'aatii qabaanne waliin ajandaa biraa waan haarawaa dhufu irratti waliin mari'achuun gaariidha. Namni kophaa waa dubbachuu illee osoo jiru galgala dhufanii uummata Oromootiif yaada wal jijjiiruun gaarii beektaa namni yaada waa burqisiisa. Kanaaf isin waame gara fuulduraatitti namni kamuu na dubbisee wajjin mari'achuu ni dandeenya abbamu fedhe haa ta'u. Nama waa'ee Oromoo dubbatu irratti jechuudha. Asirratti filannoon kun anallee akka kiyyatti filannoon kamaali jaa. Filannoon maan geggeeffamaa jiru kuni filannoo maaliiti? Filannoon seera hin qabne, filannoon paartiin siyaasaa takka keessatti hin hirmaanne, filannoo paartii hunda hidhee paartii isaa qofa. Fakkeenyaaf paartiilee biyya bulchaa jiran keessa paartiin bilchiginnaa paartii biraati. Izeema Abeen maali jedhee paartii naannoo Amaaraa jarri kuni tokkoma yoo jennees hin dandeenya. Wal bakkaataniitiin bilchiginnaadhaanii waliin ijaaramaa jiran. Mee paartiin biraa hoo paartiin bilchiginnaa kana mormuudhaaf deemu paartii kam? Hin jiru jechuu bara. Lafumarraayyuu hin jiru. Kanaafuyyuu filannoon geggeeffamuu hedduu kun eenyunni akka fakkeenyaatitti tapha kuwaasii nama saditu jira daanyaan. Daanyaa kana sadiiniin alatti ati osoo daanyaan hin jirre faa'ulii osoo hin ta'in osoo maanoo hin ta'in ergooleen galcha jechuu hin dandeessu. Maanoo argattee sanuu sarara 16 sarara 11 keessatti yoo argatte ergoolee jedhanii maanoo ergoolee sii kennan. Mee abiyyiin hamma kanarratti wayita ufumaa daanyaa ta'a jedhu, ufumaa barranyaa ta'a jedhu, ufumaa goolii galcha jedhu kana eenyutu isaan dorgomuu deema. Akkuma seera addunyaa keessattuu halaallu mee eenyuun dorgomuu deema. Eenyuun dorgomee eenyu mo'adhe jechuu deema. Hin jiru jechuudha. Kanaafuu filannoo wanni jedhu eessaayyuu hin jiru. Yoo dhugaa filannoo barbaade fakkeessumaafuu filannoo sanuu fakkeessuudhaaf fakkeenya akkuma jette filannoon hin jiru jennu Itoophiyaa keessa guutumaayyuu mallas waggaa 27 ka bulche filannoo geggeesseetii miti. Sibira dhaabatanii taazaabiidhaa mallas hin filadhu jedhanii sitti argisiisu. Hangitee takka filadhee ture. Isa kana barreessisiin jedhanii kinniisa sin mul'isu kinniisuma san eksii gootee itti darbitee biraanitti. Kun amma filannoo irra jedhama. Dirqama mallas filiidha. Yoo ati sadiistee nama biraa filte gadi baasanii qilintoo si geessu mana hidhaa jechuudha. Kuni nama Itoophiyaa keessatti amma mallas yeroo bulchi abbaan duulaa gaafa guyyoo waariyoo intarvii godhu yaadatte dimokiraasiidhaan biyya bulchaa turre. Namatu nu filate uummata nu jaalate jedhaa ture. Dhugaa rabbii jedhe maaliif jedha beektaa? Achi dhaabata taasisaabiin huccuu jala dho'isanii mana korojoo wayitatti seentu yoo filannoo Itoophiyaa gootee jiraatu. Wayitatti as keessa ol seentu achi keessa dhaabata nam tokko awwalan mul'atu bar namni sun. Nama achi seenee qofatu nama san arga. Achi keessa dhaabata sitaaraa jala dhaabata. Wayitatti ol seentu achi jira kunoo kana filadhu siin jee kinniisa sitti argisiise. Wallaahi dhugaa rabbii kinniisa si mul'isa. Osoo kun jiru ati mallasiin dhiiftee yookaan waraana adda bilisummaa Oromoo maal maa ta'uu quba jedhanii mallattoo gosa gosaa qabaami paartiin qabu filachuu hin dandeessu jechuudha. Kanaafuu abiyyi illee sanumaayyuu godhuu hin dandeenye abiyyi nama fakkeenyuma sanuu. San godhuufuu jalqaba paartiilee siyaasaa hidhaa baasuu qabu. Filannoo isaa ta'u sanuu kama maqaa abiyyi jedhu kana qofa kama mallattoo bilisiginnaa jedhu kana qofa kaa'u saniifuu
jalqaba fakkeessumaafuu paartiilee siyaasaa kana hidhaa baasuu qaba, hiikuu qaba. Addunyaallee sofuudhaaf, fakkeenya sanuu fudhachuudhaaf. Paartii siyaasaa kana yoo hin hiine filannoo wanni jedhamee addunyaallee nurraa fuutu hin jiru, miidiyaan addunyaallee wanni gabaasu hin jiru waan kana. Kanaaf